obboleeyyan kiyya seenaa ajaa'iba takkaan isiniif himaa seenaa tana mee obsaan naaf dhageeffadha. Mucaa tokkotu barnootaaf biyya alaa deemee barumsa isaa biyya alaatti xumuree karaa gandaa deebi'e. Osoo karaa gandaa deemuu jiruuti jaarsa tokko wajjin wal afaan dhufe jaarsa kun maal jaani abbo isaa deemtaa jeen. Sani mucaan dardaraa kun abbaa bara akkanattiin barumsaaf biyya alaa ture baradhee galu jira jeen. Yoo waa sadeen kana goote malee ati hin baranne irra deebiitii baradhuu jaan jaarsa kun. Sani mucaa waa sadeen kamii jeen. Takkaffaa osoo karaan guddaan jiru sholoko yookaan xurree hin deeminii murteessuudhaaf hin jarjarinii waan singalchina keessa hin galinii jeen. Sani mucaan kun hayajee jaarsa kana bira dabree osoo deemu jiru warra ganda isaa ka magaalaarraa waa bitatee gara baadiyyaa galu jiru meeshaa harreedhaa fi fardarra fe'atee galu jiru wajjin wal afaan dhufe. Kana warri ganda isaa kun meeshaa isaa irraa fuudhee farda gubbaa kaa'ee fi waliin amna jalqaban. Osoo deemu jiranii karaa guddaarraa karaan kanaatu qaxxaamuraan ganda keenyatti nu buusa. Karaa kanaan aayaa nu ja'anii karaa sholokoo jaarsa reefu gorsu san jarri hoggaa jalaa maqu dideeti mucaan gorsa jaarsaa san yaadatee meeshaa isaa fudhatee karaa guddaa deemuu jalqabe. Kana osoo deemuu aduun itti dhiitee mana mootichaa tokko maqee na bulchaadhaa jeen. Sani mootichi fuudhee mana namni du'e hedduun keessa jiru mana reefaa keessa mucaa kana buli jee ol naqe. Gaafa kana mucaan yaada itti ta'eeti maaliif mana kana keessa na hidhanii jee warra bakka sun hojjetu gaafachuuf gaafa yaadu jaarsi waan singalchina keessa hin galinii waan jeensa yaadatee mucaan kun calje. Sani mootichi turtii yeroo booda mucaa kana naayaamaa jee maaliif kaniin mana reefaas bulisiin jee maaliif hin dubbatinii jennaan kaayyoon tiyya buluu waan ta'eef waan nan galchine keessa hin galuu jeen. Sani mootichi kun mucaadhaan warri du'ee achi keessa jiru sun hundinuu warra waan isan galchine keessa galeetu dhumee achi keessa jira jeen. Mucaan san booda mana nagaa kennamee fi bulee karaa ganama gaggeeffame. Gaafa mana isaa ga'u ganama jaartiin isaa nama dhiiraa tokko wajji teessee nyaata nyaachuu jirti. Kana mucaan kun seenee aaree akka malee jaartii tana dha'uuf mucaa san waa godhuuf gaafa yaadu jarjartee hin murteessinii jaarsi kalee jeensa yaadatee taa'e. Xiqqoo akkuma taa'ee naati manaa nama kana ni beeyi taa'ee jennaaniin mucaan hin beeku eenyu jennaan mucaan kun ka gaafa biyya tanaa qaraatiidhaaf deemtu nagara dhiistee deemte ilma kee kan gafaatee jetteen. Kanaaf obboleeyyan kiyya jireenya keessan keessatti jarjartanii murteessuudhaa fi wantoota sadeen amma asirra kaase kanarraa fagaadhaan isin jira.